Inni keenyatti gabaabina keenyatti diimina keenyatti gurraachummaa keenyatti kana dabareechinee beekuun barbaachisaadha jalqaba duraa. Ganniin immoo kana konfidensii qabaachuu qabda. Wanta nama guddaa taateedhaaf wantoota jara fuuldura caaltee argamteedhaaf kan kanaarri misirra ga'e jechuudha. Otoo ati dadhabduu taate, otoo ati namoota hojii hin qabaanne ta'e yookaan beekamtii hin qabaanne ta'e kana siin jedhamu iyyuu hin danda'u jechuudha. Yeroo hunda wantoonni kun namu tokko yoo jiraate yookaan የሚገጥመን አንዳንድ ነገሮች ሲኖር እኛ ያን ነገሮችን እንደ መልካም ነገር ነው መጠቀም ያለብን። ነገሮችን አሻሽለንበት መልካም ነገር እንሰራበት። ሆጂ ጪማ ሆጂ በሬዳቲ ነው ጀኔ አገርሲሱ ቀብነ ነሞኒ ኑ ኩፊሱዳፍ ነሞኒ ነመ ፉንዱረት ቃመ ኑ ጨብሱዳፍ አከኑ ኦሊንካን አከኑ ሙለን ጋፋሳን ጎዳ ጀደን ኑሞ ጫሌ አርገሙ በርባችሳ ኩን ያን ኩን ገኒ ኩፋፌ ምቲ ሁንደ ኬኛፍ የሮደኑ ቻሌንጂን ጋፋኑት ዱፍ ቻሌንጂ ሱን ኑ ጭሜሱ ኑ ጀቤሱ ከነ ጫላ ሆጂ ጪማ አካ ሆጀን ሀረ ገኒ ነሞኒ ገኒ ከነ ዱረን ቤን ኒ ቤኩን ጀቹ ነሞኒ ገኒ ኤኙ ከን እንታን እምቤክ ኢሳኒ ነሞን አጀንዳዳፍ ዮከን ሞ ኬሱመቱ ቲክቶኪን ኩን ጅራ ነምኒ ነመ ወሊፉኒ ወልፎይሴ አገርሲተ ሚቲ ከን መራኒ መራቸኒ አገርሲሰን ዮከን ሞ ኦፊፍ መራተን ኡፈተ ባፈተኒ ነርጊቱ ሚቲ ማ ኩላ ሳኒ ባፈተኒ ነምኒ ዋሜ ከታ ማሊፍ ቤከምቲ አርገቹ ዳፊ በከምቲ ሰኒፍ ሞ ነሞተቲ ዋደኑ ዱበቹ ደንዳን ኢሳ ከነሞ ኑ ቻሌንጂ ደምር ደበርፈቹን በርባቺሳል ቻሌንጂን በራ ከና ማሊን ቲክቶክ ከነራት ወንቲ አርጋርኩ እንደኑ ወንተ ተይኛ ጀቹ አረስ ገኒኒስ ጀሮን ሞ ወንታ ከና አርጊተኑ ኩ ጀልቀበዱ ነማ ከና ነማ መራቱ ነማ ቻ ኦፍ ቤክሱ ዳፍ ኦፍ አገርሲሱ ዳፍ መራና ከሰ ገሌ ካን ስክሮ ጎት ዮከም ብሎ ጎቻ በደወርፈት namni marataa wajjin oolu hin marata kan gaarii wajjin oolu akkuma gaarii ta'u kan marataa eenyu gurbaatu jaarsa bira dhaqee ani eenyu jennaan nama wajjin ooltu fidii kootu jedhaniin jaarsichi marataa wajjin oole wanta marataa ta'unnaan marataa obira dabarfachuun barbaachisaadha. Nu garuu cimina keessumattuu ganni kana caalaa hojjetta. Ganniin eengadda fooloo kumoota dhibbaatama lakka amma immoo miliyoona tolchuu qabda. Hojjettee agarsiisuu qabda. Konfidensii kan kee jabaattee kan maraattee qamisii baafattee waamee kan dubbatan ijoollee beekaa argaa irraa arra ganniidhaan qaama kee irratti wanta isaan dubbatan hatteetii yookaan immoo wanta biraa gooteetii miti. Hojii kana caalaa hojjettee agarsiisu cimattee hojii namoota gammachiisu keessumattuu sabana ni mul'isa jettee yeroo hundaa mul'iftu kan amantaa keetittis wanta si'imuu keessa nama keessaa immoo amantaa namaa kan hin tuyyu akka jiru takkaa illee fooloo kana ajaa'ibaa geessisu saboota namaa utuu hin tuqin kan as geesseertu kan kee immoo agarsiifattee har'as kana caalaa hojjettee agarsiiftee ani wantan apprisheetii si ta'e tokko hin jiru. Engadda dhufte har'a koominiitii duubaa keessatti fuuldura buutee gaafa seenaa si argu tokko sitti gammadu. Maaliif kaleessa dhufte ijoolleen hoggoota danuu duubaa keessa jiraatan turaniiru. Ati garuu dhufte aariyaa taatee agarsiifte jechuudha. Inni kun immoo itti gammaduu qabda. Namoota fuulduratti jaalatamuu kan keeti. Namoota fuulduratti fudhatama argachuu keeti. Kana itti gammaddee kana caalaa hin jiru. Wanta itti balleessite hin jiru. Wanta itti gaddiitu hin jiru. Hojii kan kee itti cimattee kana caalaa agarsiisuu qabda. Dhagaan haa ta'e badaasii jaallannaa kan hojii kan kee raawwii kan kee argeessitti gammadanuutu jiraatanii waaqayyo kana caalaa si jabeessu guddattee nama hundatti ol taate waaqayyo akka si agarsiisu abdii si qaba dhagaan haa ta'e naa galatooma. Galatoome Barsaayyoo galatooma dhaqaniyyoo galatoome galatoome ani hin qabamne ani warra miidiyaatti hin qabamne warra miidiyaatti hin qabamu maaliif hin qabamu nama odoon saba isaanii ta'uu baadhee nan qeeqan odoon Oromoo ta'uu baadhee namni quba na qabu hin jiru. Otoon immoo caallamee argamu baadhees namni quba na qabu hin jiru. Garuu xiqqoo shiboon isitti dhaga'amu nama koodha yaa koodha haa ta'u kootu yaa nageenya haa ta'u kootu yaa jalalaa haa ta'u kootu yaa dubbii isichaa itti bakka isaatti argamtu of qulqulleessanii nama utureessan si gaddisiisa malee ani hawaasa miidiyaa tasuma gata natti dhaga'ame arrabni anaaf haaraa miti abaaramuun anaaf isa haaraa miti gin bakka isaatti jeest waliin agarsiisee akkatti dubbatu si wallaalchisa baay'isee. Amaayyuu miti. Ani hammiti wanni itti ulfaatu sin jiru hammiti wanni itti xiqqaatu sin jiru. Waaqayyo galataa argatu. Ittiinsee ilmi durboo Maariyaam haadha isaa wajjin haa galatu. Wanni hunduu anaaf naaf milkaa'a. Ilmaan milkaa'u. Cabina irraatis kufina irraatis hinumaan darba kana keessa. Kaleessas duwwaarraa hin kee ammas duwwaarraa immoo hinumaan kaa'a Waaqayyo wajjin. Homaa miti. Onaa gamtee hunna giyyaan ta'anii mana maadaamii hojjechuu duruu bareeda. Mana maadaamiitis nan gala hunna oloo ta'e. Inni galee hunna oloo ta'e namni karaa itti madaquutti madaqa. Hunna isaatii oloo ta'e. On dandeenye himma dhaqa kara madaquutti himma dhaqaan on dandeenye gin
Xinnooshee bakka sanitti maaltu nama dhagaa. Maaltu si gad maaltu nama dhagaamame isin bakka kiyya kana dhuguutanii bakka ganni kana bu'aa jirti ani biyya tana erga dhufee ji'a sadii kana na dhiisne Oromoon tun na dhiisne. Oromoon tun na dhiisne ji'a sadii kana arrabsuu na dhiisne abaaruu na dhiisne ani isaan quban qabu ani bakka isaanii hin jiru ani oolmaa isaanii hin jiru tiiji soo ta'e immoo jeesti waan ishee godhe tokko hin jiru. Dhimma isaaniiti waa'een isaan lamaanii dhimma isaanii walitti agalfatan wanna isaan wal abaaranii wanna isaan wal qoqqoranii isaan wal beekan. Ani waa takka keessa hin jiru. Urumtaa sana donatti buusu zimin jedhe maaf zin jedhe dubbachuu wallaalee yookaan immoo abaaruu dadhabee midha akkuma ishiin taatu kana ta'u wallaalee himi haa ta'u kootti aanaa jedhe bakka kanatti tokko dubbatte tokko dhabda tokko abaarte tokko dhabda si galee tokko tokko galgalgalfate jireenya keetti si harkaa bada ani bakka kanatti jiraachuufin muka baalla malee dhaabata mukti baalla malee dhaabbatu dhaabbachuufin akkatti baalla barbaadaa jiraan bakka baalla barbaadutti immoo iyyuu hallayyaa gatu hallayyaa seenuun barbaaduhan Lewa kanatti haadha dadhabduu qabaadha. Haadha arfati eeggatu jira si galee. Armeen biyya qoricha malee haadhan jiraanne qabaan. Ishiif jechaan waan hunda dhiisee dhimma ishiiti. Naa abar garaa kiyya kan beeku Waaqayyoodha. Kiristoos garaa koo beeka. Daba ishiitti yaadne haqa ishiin fudhanne haqa kee yoo fudhadhe nagaa fudhu seeraan jedhee jira deebii deebiseefi jira. Yoo dhugumaan haqa kee hagatan dumbulloo tana quba keessaa qabaadhe keessaa beeku yoo akka mastaawotiin itti fayyadamu malee si galee. Akka mastaawotiin itti fayyadamanii ana fuullee dhaabanii dugda dubbee sa'anii dhaabbatanii na abaaru malee ani waan tokko waan isaan godhe tokko hin jiru. Garuu kaleessa bakka sanatti jaarsummaadha jedhamee taa'amee jira. Uummanni waan na godhe tokko hin jiru. Oromoo waan na godhe hin jiru. Araara jedhanii bakka sanatti walitti nu qaban. Araara sanis hin barbaanne. Haa ta'u erga jettanii immoo haa ta'u. Nageenya Waaqayyoo jaallata. Nageenya kan nu barsiises Waaqayyoodha. Haa ta'u tolee jeen bakka sanatti argan. Of nagaa gootee ana badaa godhuu shi bicha natti dhagaa. Erga araara jedhan. Argatanii? Kunis natti nagaamne. Kunis nan gaddisiisne ana barsiisaa yoo. Kunis nan gaddisiisne dhugaaluma Waaqayyoo nan gaddisiisne kun. Dhimma ishiitiin jira. Ani gaafan bilbila kiyyarraa bilooka ishee godhu sammuu biyya keessaa illee bilooka ishee godhu. Bilbila kiyyarraa hundi bilooka ishee godhu biyya keessaa illee bilooka godhu. Hiriyaa badduun bakka hin taane si dhaabbisanii galu. Biyya kana akka dhufeen bubbeen ati naqan bubbuman ta'e biyya kana dhufnaan. Akka naaf daarii kana godha biyya tana gaheen bubbeen dhaaban qilleensa dhaaban. Asis dhufnee jireenya kiyya qilleensuma dhaaban. Jiraadhee dhaaban daree bakka keetti immoo waan ani achiifatti walitti funaannadhee akkatti walitti guduufadhe daaraa ta'e. Haa ta'u sunis bagaan ani lubbuudhaan bahee hin jiru. Galata kee yaa Waaqayyo koo hin jiru. Uummata akkam fudhanne qullaa xiyya mana keessaa bahe. Galata kee yaa Waaqa koo bagaan ani jiraadha. Bagaan ani hafe. Wahii bagaan haadha xiyya hoggaa torba dhooshiin argii oobattee bagamaa lubbuutti haadha xiyyaa baate dheekkimisee tobe. Muraayyuu miti jedhee. Har'as immoo Waaqayyo galata argatu bakka sanitti isaan argame immoo. Bakka irree sanitti isaan argame natti tolee jireenyi natti toleetii miti. Bakka sanitti kan si argisiisu waan akka argamtu kan taasisu waatu jira si galee. Bakka sanitti akka intala Oromoo takkatti filatame komitiin na filatee imbaasiin na filatee bakka san dhaabbachuu qaba jedhanii itti aansee immoo ooguu uummata Oromoo qabaan. Oromoo tana arguu dhoobuu qaba beektu. Uummata kanaan garaan jaalladha. Keessumaa inni Oromoo tana jaalladha si galee. Oromoo xiyya achitti bakka sanitti arguun anaaf waan guddatu. Kanaaf bakka sanitti na agarsiise malee nani tolee yookaan immoo bakka sanitti argamuun anaaf birqi ta'e. Bakka san kan na dhaabee imbaasiidha akkanatti dhaabbadhu kan taasise imbaasiidha. Dirqama natti kenne dirqama lammummaa biyyaa bahu bakka sanitti argamee jira. Mudoon qabu waan eenyu maaliif hin jiru deemu. Haa ta'u gaafa dabartee dubbanna gini hiriyaa badduu waa'ee isinitti hin qabu. Hiriyaan kafana hiriyaan maata bofiiti. Ani maata Kiristoos yommuu afurraan kutu haga boolla jalaa hiriyaa jechuun anaaf sadi. Jiijiidhaan waan takkaa maashii bahee hin dubbanne. Maaliif waadaa qaleessaa sana waan hin qabuuf. Hirbuu qaleessaa sana waan hin qabuuf. Hirbuu qaleessaa sana hin nyaadhu jeetan cuqqaalladhee jin jedhee waan samdoo irra natti muti. Qaleessa garuu lammata deebitee na awwaalte jechuudha. Awwaala dura na awwaalte lammata deebitee na awwaalte. Argatanii lammata deebitee na awwaalte. Dan isheera tokko Anaaf bulboomaadhaan jirti. Eenyuun tunaaf hin jiraatina. Oromoo nan gargaarinaas. Gargaara keessanis hin barbaadu. Oromoo xiyyarraa mataa dumbulloota akkam barbaadu. Otoo gargaarsas barbaade uummata kiyyarraa haqa qabaan. Oromoo irraa haqa qabaan. Rakkataa Oromoo bira darbee hin beeku. Haadha Oromoo bira darbee hin beeku. Saba koo rakkate bira darbee hin beeku. Ivan Oromoo xiyya qeerraa buqqee bira dhabee hin beeku. Isaan bira dhabamee hin beeku. Na gargaara yaa saba koo hin jedhe qaanyi miti. Sabni Oromoo wal gargaara. Wal malee homaa hin qabnu rakkoo miti na gargaara jechuun hin danda'a. Garuu ija Oromoo fuullee dhaabbachuu hinumaan hin barbaadu. Ani kan na gargaaru jira ilmi durboo maaraan. Haati xiyya immoo kidaana biratiin jirti waan hundaafu. Kan kanarraa hafee anuma dhiisaa isiniin jaa. Na dhiisaa Oromooti. Na sin quban qabaatina. Na sin gargaarina. Na bukkeessi naa hubatina. Bicha akkuma hin jiraadhu naa beeyyama. Jireenyaan fedha akkuma hin jiraadhu naa beeyyama. Kuma tokko sinirraan barbaadu. Sabni biraan nan arrabsineen. Amaarri sin arrabsine. Amaarri yoo na agarte barti.
Jangan ada syuting dalam kan kayaknya kalau kita naku nabar sampai demo kalian semua abara tuh teteran abara tuh tanah silakan sanatti dia ada tuh nago dakas wari ana sik absisnya ganni ga shinamal abate je ani biya kana gar feje je sedi biya kana gar fe hogga sa kana biya kana jirate wara kan kamne jira ani sera gutta enjira mana bari sin na kapsis ona kapsis tanat sik ko tana kapsis nyanne ni wana wanjalan hojjene naman abarre isinu jirtan hana taw lu yunu majira ta biya kana kesan daf kana manya tu yunu majira biya kana kes ani sera biya ka bajetin ada badda hoji ki jechacha naman tok ne bakana mangen aba oromo ngen kaleessa bakka san dhaabbachuun jedhu gongora bakka oromootu dhaabbachuun jedhu gongora kaleessa lammataaf natti hin deebi'u ammaaf na dhiisaa isin hin jaaya ammat kanaan jaa dhaqoon galatoo maasinii akkoo miti akkoo miti oromoon agarra qabsabe ganni Yoosefi gaafa biyya Gibsitti gurguramu yookaan Misirratti gurguramu gaafa jalqaba duraa dhiibamee dhufee dhaqee gurgurame. Gaafa jalqaba duraa dhaqee gurguramu bitamee gammachuudhaan xiqqoo jedhaati. Saniin booda maaltu irra geessitti fakkaate deebi'ee immoo mana hidhaa galuun gale jechuudha. Mana hidhaa sanii gaafa baheen booda immoo biyyattii keessatti aangoo argatee obboloota isaaniillee rakkina keessaa baase. Har'a biyyattii keessa galuu keetiif dhiibonni danuu si keessa qabuu danda'a. Boru iftaan Waaqayyo wanti inni hin geeddarre hin jiru. Boru geeddaramee waa danuu arguu dandeessa. Maaliif yeroo hunda rakkoo booda gammachuun ni jiraata. Dhiphina booda dansaan ni jiraata. Isaa jecha innaan isa dabarfate hunda isaa chaalenjoota keessa dabarfatu kana keessa dabarsi waggaa 2 waggaa 3 booda atuyyuu namoota har'a ati dubbattu kan ijoollee danuudhaaf akkuma kaleessa haadha hiyyeessaa mana amantaa diigamaa jiru amantaa kamiifiyyuu akka inni ijaaramu bakka bu'aa turte borummoo ijoollota danuudhaaf akka isaan hojii argatan akka isaan rakkoon isaanii furamu gochuu dandeessa. Kana keessa dabarfachuudhaan kee keessa hin raaffatin. Kana keessa hin dabarfatta. Wanti hin darbe hin jiru. Waaqayyo wanti hin dabarsine hin jiru. Qormaata danuu keessa namoonni danuu dabarfataniiru. Atis keessa dabarfattee boru gammachuu keessa argina. Ammaaf yaada sammuu gaddaa keessa of keessa hin galchini dhiisini wanta danuu Waaqayyo akka hojii keessan isiniif haa kaffalu jedhee bira dabarfadhu akkuma jalqaba duraas dabarfatte ammas bira dabarfadhu ofii keetiif cimaadhu hojii kan keetirratti jabaadhu boru iftaan Waaqayyo hojii dinqii hojjetee ofii keetiif ragaa baatee namootaan biraa akkatti gargaartu abdiin qaba. Waaqayyo si wajjin haa ta'u jabaadhu. Eenyuudhaaf iyyuu garuu bootaan kennis jechuun barbaada galatoomii nagaa naaf ta'a dhiifama ijoollee kaan teechisee ofii kootiif dubbachuu kooti. Nagaa ta'aa daaqanii galatoomaa sinillee jiraadha. Akkuma tana dubbachuu dhufe anillee turuudhaan si jabbaru tiktook iyyuu yaadeera bar liibidhaa yaadeera torban lama guuteedha ergaman itti gubattee dhufne liibidhaa. Amma borojii kiyyaa walitti deebinaa borojiitti nan deebi'aa koottaa warri shiita bitattan bitadha warri shiroo barbaree bitattan bitadha dhiisaa miti hojii keessa jirra. Yaa iyyuu ani yaa iyyuu maal nu gashi annaakutu hin jiru kan naa bocu hin jiru kan na boshu hin jiru fi obbo shaddarka kiyya xuruurse nama akkasuma hojii hin qabne nama akkasuma cal jedhee jireenya gamaajaa jiraatu wajjin gamaajaa hin fedhu haasaanii kan hira taate garuu kan surree hidhatte biyya Dubaay keessa kan surree hidhatte miti dhiisi Oromoo dhiisi eenyuma haa ta'u kan surree hidhatte gannuma dhuftee akka saatu saniin gaafa san isin hirummaan keessanii amma bakka isaan jiran iyyuu quba isaanii hin qaban kaleessa bakka sanitti kan nu fidee Oromummaa ishee jedhamu tan malee dhaaba sana hin goone ani dhaaba bakka koonsartii isaanii hin jiru bakka eebba maalii isaanii hin jiru bakka qibixxisee isaanii hin jiru eebbi kiyya mana kiyya maaliin kiyya mana kiyya jireenya kiyya qofa akkamittiin hojjedhee nama ta'a akkamittiin jiraadha biyya kana keessa Ivan akkamittiin biyya kana keessa jiraadha Oromoon tun akkamitti biyya kana keessa na jiraachistee yaada malee waa'ee sanii yaadu waa'ee isaa yaada san bakka sanii jiru